Achii keessa hoggaa qubsuma gaarii hoggaa qubsuma gaarii isin qubsiise sammee yaadadhaatii amanaa jee tattakiduuna isin kan godhattan jee suulihaa jechuun biyyee dachiidhaarraa kan godhattan jee qusuuran jechuun fooqii kan ijaarrattan sammee san yaadadhaatii mee amanaa jechuudha. Dachii keessa isin qubsiise tattakiduuna jechuun kan godhattan jee min suhuulihaa jechuun biyyee dachiidhaarraa qusuuran qusuuran jechuun fooqii kan ijaarrattan sammee yaadadhaatii amanaa jee. Watanxituuna jechuun kan qorattan jechuudha aljibaala jechuun gaara jee buyuutan jechuun mana haala ta'een jechuudha. Gaara qorattanii duuba gaammallee mana keessa gaara qorattanii mana godhattanii kan keessa galtan sammee yaadadhaa jee. Wadkuruu akkanannaa wadkuruu mee yaadadhaa. Alaa Allaahi ni'maa rabbii ta isin bira jirtu mee yaadadhaa jechuudha fadkuruu. Fadkuruu mee yaadadhaa aalaa Allaahi ni'maa Rabbii ta isin bira jirtu yaadadhaatii Rabbitti amanaa jee. Walaa ta'athow jechuun hin deeminaa fil ardi dachii keessa hin deeminaa jee. Mufsidiina badii dalagoo haala taataniin dachii keessa hin deeminaa. Walaa ta'athow jechuun hin yaa'inaa fil ardi dachii keessa hin yaa'inaa jee. Mufsidiina badii dalagoo haala taataniin hin yaa'inaa. Nama hin miidhinaa waan nama hin balleessinaa nama diini jiru gartee diin irraan dhoorkinaa lakkisaa. Lakkisaa diin irraan dhoorkinaa ni'maa rabbii ta isin bira jirtu tana yaadadhaatii taa'aa amanaa jee obboleessoo. Akkana jeen nabi saalih orma isaatiin qaala almala'u jechuun dhugaadha gurguddaan alladiina istakbaruu warreen warreen iimaana irraa boonanii ni ja'an jee orma isaa irraa gurguddaan iimaana irraa boonan duuba gaa ni ja'an jee lilladiina istudcifuu warreen jaleen lakkaawamanii Warreen jaleedhan lakkaawamaniin ni ja'an jee. Liman aamana nama amaneen ni ja'an minhum jechuun warra tuffatame sanirraa warra amaneen ni ja'an jee. Ata'lamuuna sa isin ni beeytanii jala deemtanii ja'aniin jee. Anna saalihan saalih mursalun min rabbihi Rabbii isaarraa ergamaadha jechuu ni beektanii jala deemtanii ja'aniin jee. Qaaluu jechuun warreen isaan tuffatan sun duuba gaani ja'aniini. Innaa nuti bimaa ursila bihii waan nabi saalih ergameen sanitti ja'an jee. Mu'minuuna amanoodha ja'an jebboleessoo nu teenyaatti amanne ja'an jebboleessoo. Qaala alladhiina istakbaruu gurguddaan warra booneen ijaan warreen darajaa qabu jechuudha warreen warreen horii qabu duuba gaammalleen ijaan jee innaa nuti billadhii aamantum bihi jechuun isa isinitti amanne jettan kanatti kanatti kaafiruuna jechuun kafroodha jaan jebboleessu Nuti waan isin itti amanne jettan kanatti kafruudha jaan jee. Akkana jennaan dhugaadha ammallee egaa akka jennaan dhugaadha ammallee akkana jaaniiti itti kafran kana qofa irratti noollee jechuudha wakaana fil madiinati tisaatu rahaxin jechuudha yufsiduuna fil ardi walaa yuslixuun akkumatti kafran itti nijjeefnaadhaafis gartee duba ammallee nam shiftaa sagal Shiftaa sagalii itti wal mari'ate jechuun shiftaa sagal kan ganda keessa jiru saalihii kana gartee duba kaan ijjeefne jedhanii itti wal mari'atan. Qaaluu taqaasamuu billaahi maqaa rabbiitiin irbuu walii seenaa jaan jebboleessu. Lanubayyitannahu wallaahi halkan isa dhufneeti. Ammallee ajjeefne thumma lanaquulanna liwaliyyihi gosa isaatiin jennaa maa shahidnaa maalika aligaa duruma waa balleessina malee. Arraan tana tasaaliif maa nuti hin dhufne imaltu kunne hin dhufne jennaani kanarratti mee irbuu haa walii seennu jedhanii irbuu walii seenanii kaanii imaltuu kutan. Imaltuu wayii ani gaaruma seenaniiti goda seenen. Gonnichumatti gartee duba gaarratti daboolame jechuu halkanuu dheyne. Haay akkasi makrii gartee duba gaa wamakaruu makara wamakarnaa makran jee rabbiin. Isaanii mala yaadan gartee duba gaa saalih kan akka malee jeefna. Isaa ragaa hin qabne jeefna ja'aniiti gartee duba gaa mala yaadanii wamakarnaa makran nutiin mala yaadneetuma bakkuma dhaqan sanitti awwaalle je. Irraa nafne jechuun cinqaminsaa ambiyaarra namni cinqamin hin jiru. Faaqaru naaqata jechuun gaala duuba gaammallee muujizaadhaaf isaan itti ergame san muujizaadhaaf isaan itti dhufe san duuba gaan ijjeesan jee. Waatoo jechuun ni boonan an amri rabbiim qaalii rabbii isaanii fudhachuu irraa ni boonan jee. Waqaaluu duuba gaammallee ni jaan jee. Yaa saalixu jechuun yaa saalix jaan jee. Iitinaa firraa nu koottu jaan jee. Bimaa ta'idunaa azaabuma baallama nuu gootu saniin nu koottu jaan jee. In kunta minal mursaliin akka jettutti warra ergame irraa yoo taate mee azaabuma san nuuf fidi jaan. Kunoo naaqaadhaas ajjeefne qaalii ati jettus dinne mee wahuma feete nuuf fidi jaaniin jechuudha. Hayyee namni hoggaa quufe bar dachii irra hin qubatu kanuma goblaa hin qabne waan goblaa qabu fakkaata. If fakkeessa jechuudha. Maal jettan? Faaqadatum isaan ni qabde arrajifatu jechuun sossoohinni dachiidha isaan ni qabde dachiin ni hurgufattee ni jee. Wayiree dachii irraa olii xaxanii silaa dachii rabbii tanarraa olii xaxanii hawaa keessa taa'anii illee falmanii gaari. Dachii irraa ol hin hiixanne kalaas dachiidhaas ifii uummatanii wayi qabani. Hoggaa san faakadatum rajifatu jechuun dachiin qaalii rabbii gooti gaahii faakadatum rajifatu. Dachiin isaaniin duuba gaammallee sossoo inni dachiidhaa isaan ni qabe jee. Faasbahuu jechuun isaan ni ta'anii. Fi daariim ganduma isaanii kan akkasi keessa boonan san keessatti jee. Jaasimiina jilbarra kukkufoodha ta'an jechuudha immoo dachiin lultee lulteetuma jilbumarra kukuffiftee jechuudha abboleessu maal jettan. Fatawallaa anhum. Fatawallaa anhum nabi saali isaanirraa garagale jee. Isaanii dhume sanirraa garagale waqaala jechuun ni jee ni jee. Yaa qoommi jechuun yaa gosa too jee. Laqad ablaqtukum jechuun an dhugaa isinitti geesse jee. Risaalata rabbii ergaa rabbii kiyyaa isini geesse. Wanasahatu lakum jechuun dandee ammallee kanennaan toltuullee isiniif yaade jee. Wanasahatu lakum jechuun dhugaadha. Toltuullee isiniif yaade koottaa karaa naqaa gamana. Koottaa gamana deemnaa jee toltuu isiniif yaade. Falam tantafi'uu bihi isinitti hin fayyada isinitti hin fayyadanne jee. Walaakin jechuun ammoo jee laa tuhibbuuna naasihiina warra toltuu isinii yaadu isin hin feetan jebboleessu. Walaakin ammoo isinii laa tuhibbuuna naasihiina Warra toltuu isinii yaa isinii yaadu duuba gaan feetan jechuudha nama laafintiidhaan karaa rabbii kanatti isin yaamun feetan jebboleessoo. Biyti gariin gartee duuba gaa biyya qaruuraa wali caccabsituumi. Warra qaruuraa wali caccabsu kan humna malee hin beekne gartee duuba gaa laafintiin isaan hin fayyaddu jechuu gaa obboleessoo. Maal jettan? Waluuxan. Waluuxan jechuun waarsalnaa luuxan nabi luuxiin nuti ni ergine jee. Kannaan dhugaadha idh qaala hoggaa jee san ergine liqoommihi jechuun lammi orma isaa soddoowwan isaatiin warra soddaa isaatiin yoggaa jee san ergine jee. Or warra warra soddaa keessa qubate gaa inni akkuma intala irraa fuudhe keessa qubate nabi luuxiini. Akkana naan dhugaadha idh qaala hoggaa jee quba hoggaa jee san ergine liqoommihi jechuun Soddoowwan saatii yoggaa jeesan ergine jee. Ataatuun alfaaxishata sa isin liwaaxiidha dalaydanii yoggaa jeen dhiiratti ida'amuu san baanaga. Dhiiratti ida'amuu san dalaydanii yoggaa jeen san ergine jee. Maa sabaqakum jechuun kan isin hin dabrinii bihaa dalagaa akkanaatiin jee. Namni tokkolleen kan isin hin dabrin duuba gaas akkana dalaydanii jee. Min alcaalamiina khalqii irraa namni tokkolleen kan kanatti isin hin dabrin. Kan namarraa laallatin dalagaa hamtuu tana ifumaa lafaa kaafattanii dalaydanii jeen jee. Innakum jechuun sa isin jee. Lataatuuna rijaala dhiiratti dhuftanii dhiiratti ida'amtanii jee. Shaawatan jechuun fedhii teessan fixachuudhaaf jecha dhiiratti ida'amtanii jee. Min duuni nisaa'i dhalaa dhiiftanii gartee duuba gaa bakki gartee fedhiitti fixatan achiitti duuba achi dhiiftanii duuba gaa dhiiratti ida'amtanii jee. Bal antum jechuun lakkii isin yaa ormana jee qoomun musrifuun orma daangaa orma daangaa gartee duuba gaa tarkaanfate daangaa namaa dhiisii daangaa daangaa horiitu ka tarkaanfate jechuudha. Horiinuu gartee duuba gaa ammallee ka xabi'aansaa shazzazde ka xabi'aansaa shaazzii taate malee Jibooninuu jiboota irra hin bu'u jechuu gartee duuba gaa ammallee kan xabi'aan isaa xabi'aa hayawaanaa irraa achi baate yoo taate malee. Saniifuu isin balantun qoomun musrifuuna orma daangaa namaa tarkaanfate jesse. Wamaa kaana. Wamaa kaana jechuun waan taane jee. Jawaaba qoomihi jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee maal jedhan. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد يعني سن دوبا هؤلاء بناتي كن دبر خياتي قرتي دوبا قام إن كنتم فاعلين يو خفدي في تأتشورا فوادا ليدن تاتي دبر خنا قرتي فوداتي تقنني آجين هقاسن قرتي دوبا قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق نبيت آتي عاداتين نترى لتدن تاق أمنامي دي رفينا Maaliif akkana nuun jetta jannu arrabsuu deemta. Hayyee kana jedhu wamaa kaana jechuun waan taane jee. Jecha duuba gaammallee orma luusan waan taane. Illaa an qaaluu jechuu malee hin taane jee. Akhrijuuhum jechuun dhugaadha isaan godaansisaa luuxii fi Luuxii fi warra Luux kanaa nurraa godaansisaa nuti hin feenu intala teenyallee walumaan jibbinee jan gaabboleessu. Maaltu ajaawa jennaan soddaa soddaarra taa'uutu ajaawaa asumarraa fuudhanii barormi. Sodduma bira hin qubatin jechu daa'iman. Kanaaf illaa an qaaluu jechuu malee hin taane akhrijuu godaansisaa min ammallee akhrijuuhum jechuun Luuxii fi ilmaan isaa kana godaansisaa min qaryatikum Ganda keessan irraa firraa godaansisaa ja'an jee. Ganda keessan irraa firraa godaansisaa jechuu malee hin taane. Maaliif godaansifna illaan isaan godaananiif maali jennaan kunoo tana gaa innahum. Li'annahum jechuun bar isaan ja'an jee. Unaasun jechuun ormaa yataxaharuun. Yataxaharuuna jechuun dhugaadha ammallee egaa Yataxaaruuna min adbaari rijaali jechuun dhugaadha. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee egaa dhiirarraa warra xaxxaaharatu jaan jee dhiiratti ida'amuurra. Isaan orma dhiiratti ida'amuurraa xaxxaaharatuuti ganda kanaa nurraa godaansisaa jaan jee obboleessu. Yaa obboleessoo gartee duuba gaa li'annahum odoo ormi amma laal ajaa'iba jaahiliyyaadha dukkana malee ifan feetu aslumaa badii malee gaariin feetu. Isiinuu gaarii keessa galtiimi manni si'iituu hamtuu keessa galaa manni si'iituu hamtuu bar. Saniif jecha gartee duba gaa innoo munaasu yataxaaruuna warra dukkana nurraa oofu nuti hin feenu. Dukkanti tun nuu lacceello. Badiin tuni nuu lacceello. Warra gaarii dalayna kana juu kana nurraa godaansisaaya. Haaya akkanumaa bar haalli gartee duuba gaa ammallee haalli jaahiliyyaa warri diin hin beeyne wanni dalagan rusultootaan wajjiin akkanuma. قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا yoo duka ifaa keessan kana firraa darbitanii dukkana teenya keessa nu wajjiin tetteessan malee abadan biyya teenya irraa isin godaansuun haya Aadaan jaahiliyyummaa akkanuma jedhan garte. Hoggaa ifaan tokko achitti dhufe goblaa waliin tumte jechuudha. Goblaa waliin tumte gooti waan biraati. Moo maaltu gamanaa goo. Ifaa kana sodaadhaa jecha bar jaahiliyyaan gamanaa gooti jechuudha. Akkana bar. Aaduma aadaa durirraa akkanuma dhufte jechuudha. Durirraa akkanumaa dhufe. Haaya silaa innahum unaasu yataxaaruuna namni tokko ka ifaadhaan deemu ka amala gaariidhaan deemu kun akkami godaansifama gandi nama amala hamaadhaan deemu godaansifama malee namni amala gaariidhaan deemu hin godaansifamu. Jaahiliyyaan gaa waan ifii dukkana taaneef waan ifiif gartee manni si'iituu badii keessa galtuuf kalaas gartee manaa irra diigama lubbuudha dhabdi lubbuun isii lacceelloo tanaaf akkana jette jechuudha. Haasigaa. Faanjeeynaahu isa nagaa goone jechuudha. Ganda san irraa deemi jenneen nagaa goone jee. Akkanaan najjaynaahum bisaharin jechuudha nicmatan min cindinaa jechuudha bariisaadhaan bariisaan gartee duuba gaa yeroo hiraabaa ganda san irraa bahi jenneen nagaa goone jee وأهله ilmaan isaatiin nagaa goone jechuudha dubra lama qabaa dubra isaatiis nagaa goone jee امرأته illa imraatahu jechuun jaartii isaa jee kaanat jechuun tataate malee jee min alghaabiriin warra ibidda keessa deebiirraa tataate malee jebboon ganda hamaarraa duuba gaa mallee gaa mukni gartee duuba gaa waan hamtuu keessaa mayre gartee duuba gaa wama hamtuu san fakkaata khalaas gartee duuba gaa isiin hin tolle ganduma isaanii keessa deebite jechuudha hayyee وأمطرنا عليهم akkanaan dhugaadha ammallee gaa akkan odoo jaarsa qabattee ni milkooyte laakiin gartee duuba gaa jaarsa hin qabanne kanaas gaa warruma isaanii ce'aa ooltii duraanii warruma keenya warruma keenya moo jetti barisiin warruma keenya jetti jechuudha chumaa warra isaanii keessatti hafte maal jettan وأمطرنا وأمطرنا jechuun nuti nu roobne aleehim isaan irra ni roobne jee dachii garaan galchuudhaan wajjiin ammaas irra roobne maxaran rooba azaabaat irra roobne jee riwaayaa aayata biraa keeysatti maal jechuudha jira maxara san gartee fassaruudha jira وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود jechuudha jira idaa maxarri sun san jechu وأمطرنا عليهم isaan irra ni roobne hijaaratan jechuun dhagaa jee min sijjiilin manduudin jechuun dhoqqee gubamtarraa ta'e duuba gaammalle isaan irra ni roobne maxaran jechuun dhagaa hijaaratan dhagaa jechuudha min sijjiilin manduudin jechuun dhugaadha dhoqqee gubamtarraa ta'e kolfaana deemaa ta'e irra roobne jebboleesoo sanii fassare gaa'ii ayye فانظر فانظر jechuun ati mee laali yaa nabi Muhammad jee كان kunoo haasawa kana fudhadhuuti meechi laali kayfa kaana akka ta'e laali jee aaqibatul mujrimiin booddee warra ambiyaa kijibsiise akka ta'e laali jebboleeyso waaniin isaanit dalage san isinitti isniin dalaga jechuuf deemaga hayyee maal jettan وإلى مدين وإلى مدين jechuun kunoo kunis gartee katti booda aanan dhabama irratti jechuudha gaabboleessu وإلى مدين jechuun gara warra madyan inni ergine jee amma luuxis gartee duuba gaa ergaan nabi luux eessatti ergame shaami jechuu gaammaan tan odoon nabi ibraahimiin wajjin iraaq irraa yaa'aniitu kunoo gartee duuba gaa shaam dhaqanii ganda ordon keeysatti maqe inni waluma bira ibraahim shaamitti cukute falastiinitti inni immoo ordonuma kana keessa ganda kanatti mee maqa je'ee ganda kanaa waa barsiisa je'ee asuma maqa asumatti intala kennaniif dhiiroo aalimticha kana ni qubsiifanna jedhanii kennaniif kenninaaniif gandi soddaadhaa hoggaa waan inni wanta ta'u arkan itti garagalan jechu jaartiinis walumaan itti garagalte maal jettan وإلى مدين وإلى مدين jechuun gara warra madyan inni ergine jee أخاهم أخاهم obboleessa isaaniiti ergine jee شعيبا شعيبا jechuun shu'aybitti ergine jechuudha kunis gartee shaamumatti ergame jee قال يا قوم akkanannaan dhugaadha qaala duuba gaammallee ni jee yaa qoommi jechuun dhugaadha ammallee yaa orma koo yaa qoommi jechuun dhugaadha gartee duuba gaa yaa gosa too jee اعبدوا الله اعبدوا الله jechuun rabbi tokko oomsaa jee ما لكم akkanannaan maalakum isiniif hin taane jee min ilaahin gabbaramaan tokkolleen ka gabbaruu keessa naqa godhatu kan dalaydaniif duuba gaa isiniif hin taane jee غيره jechuun Allah malee isiniif hin taane mee rabbumaaf dalagaa jee boreessu Allah malee isiniif hin taane rabbuma qofaaf dalagaa jee جاءتكم kanuma gaa waamichi gartee duuba gaa ambiyoota hundaatu toohiduma yaaman malee waan biraa takkatti hin yaaman قد جاءتكم jechuun dhugaa isin dhuftee jee bayyinatun jechuun hujjaan isin dhufteeti rabbuma qofa yaammadhaa jeen jee ربكم من ربكم rabbii keeysan irraa isin dhuftee jechuudha akkanannaan dhugaadha waaniinan isin dhufeen kanarratti ragaa ka isinii taatu isin dhuftee jee أوفوا الكيل yookaan قد جاءكم قد جاءتكم isin dhufte بينة معجزة من ربكم rabbii keeysan irraa taate isin dhufte mucjizaaniin aniis isin dhufe duuba gaa mallee rabbii keeysan duuba gaa tokkoomsaa jeen jee أوفوا الكيل فأوفوا akkanannaan dhugaadha فأوفوا الكيل safarrii guutaa jee الميزان Hogguu namaa saffartan saffarrii guutaa والميزان miizaanallee hoggaa namaa mazzantan miizaanaas guutaa jee. ولا تبخسوا ولا تبخسوا الناس nama duraan irrisinaa jee. Horii isaanii nama duraan irrisinaa saffarriidhaa fi miizaana keeysattis nama duraa hin irrisinaa jee. ولا تفسدوا ولا تفسدوا في الأرض dachii keeysa badiin dalaginaa jee. إصلاحها بعد إصلاحها eega Rabbiin dachii tana tolchee booda بإنزال الكتب kitaaba buusuudhaan وإرسال الرسل ergoolee erguudhaan eega dachii isaa tana Rabbiin tolfatee isin badii dachii keeysanitti dachii keeysatti hin dalaginaa je'een jee. ذلكم ذلكم jechuun dhugaadha miizaana guutuudhaa fi safarrii guutuu saniitu jee. خير لكم jechuun isiniif gaariidha jee إن كنتم مؤمنين yoo amantan taatan yoo amantan taatan kanaa isiniif gaariidha kunoo kana dalagaa jeen jee. لا تقعدوا Miizaana irrisuun safarrii irrisuun duuba gaa nama miiti jechuudhaaf deema. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. ويل عذاب jabaat jira للمطففين warreen irrisaniif jechuudha. الذين isaan sunuu إذا اكتالوا yoggaa ifii namarraa saffaratan jee يستوفون ka guuttatan وإذا كالوهم yoggaa namaaf saffaran أو وزنوهم jechuun yookaan hoggaa namaa miizaana يخسرون ka irrisan jechuun odoo akkuma ifii saffaratanitti namaa saffaranillee wayya laakiin yoggaa ifii saffaratan guuttatanii hoggaa namaa saffaran irrisuu sani baduun badiin tana jechuun dhagaan boleessu. ولا تقعدوا ولا تقعدوا jechuun ammallee hin tattaa'inaa jee. بكل صراط بكل صراط jechuun cufa karaadhaan raa'uun tattaa'inaa jee. Kanama sodaachiftan haala taataniin karaarran tattaa'inaa jee boleessa. Karaarra tetteeysanii kaan isin godhu gartee namaan hin ji'inaa shiftaa karatti hin ta'inaa jechu. Yookaan ولا تقعدوا jechuun qaadaa maanaa saaraa sani jenne ولا تقعدوا jechuun hin tahinaa jee. بكل صراط jechuun cufa karaadhaa keeysatti hin tahinaa jechuudha. Shiftaan tahinaa jechuudha cufa karaadhaa keessa shiftaa namatti hin tahinaa. توعدون karaa deemuu kanama sodaachiftan haala taataniin jee. وتصدون kadachaaftan haala taataniin shiftaan tahinaa jee. Karaa rabbiirraa kanama dachaaftan haala taataniin shiftaan tahinaa jee. آمن به وتصدون kadachaaftan haala taataniin عن سبيل الله karaa rabbiirraa من آمن به nama rabbitti amane karaa rabbiirraa kadachaaftan haala taataniin jechaa fi dalagaadhaatiis jechuu karaa ta'anii mee karaa kana addeem jaanii gartee duuba gaammallee nama dhorkuufi jecha gartee karaarraa nama dachaasu namaan jechuunis tokkuma jechuudha. Ayyaay. وتبغونها وتبغونها karaa rabbii isan kalakkooytan haala taataniin hin tattaa'inaa jee. عوجا عوجا jallinatti kalakkooytan haala taataniin duuba gaammallee haala taataniin duuba gaammallee hin tahinaa jee. فاذكروا mee yaadadhaatii amanaa jechuudha mee yaadadhaatii amanaa jee. إذ كنتم yoggaa taatan قليلا nama waa xiqqoo taatanii jee. فكثركم yoggaa rabbiin maa hoggaa rabbiin isin dummeeyse sammee yaadadhaatii amanaa ammoo jee. Nimaa akkasiitiin isin biraa qabaatii mee gartee duba nimaa hoggaa waa xiqqoo taatanii rabbiin isin dummeeyse san mee san yaadadhaatii amanaa jechuudha jebboleessoo. Wanni inni isin dummeeyseef karuma kiyya akka keessatti kuulii akka taataniifi malee akka warra guddaa hoggaa taatan walirra namarra duultaniifi miti jee kaabboleesson. Gosa guddoo hoggaa taatan akka walirra duultanii miti. Haya. وانظروا وانظروا jechuun mee laalaa jee. Mee ifiin duratti laalaa isiniin dura nama hedduun akkutee laalaa jee. كيف كان katee mee laalaa jee. عاقبة المفسدين booddeen warra booddeen warra badii dalagee katee mee laalaa mee odeeyfadhaa jechu seenaa isiniin dura. وانظروا mee odeeyfadhaatii laalaa. Kayfa kaana jechuun akka ta'e mee laalaa odeeyfadhaa jee. Aaqibatul mufsidiina booddee warra badii dalagee akka ta'e mee laalaa jee boneessoo. وإن كان طائفة وإن كان jechuun yoo ta'e طائفة منكم jechuun dhugaadha. Yoo ta'e طائفة منكم gariin isin irraa ta'e jee. آمنوا amana yoo ta'es jee. الذي أرسلت بالذي أرسلت به waaniin ani isaan ergame kan akka amane yoo ta'es jee. طائفة وطائفة cinaan garii لم يؤمنوا jechuun kan amanin yoo ta'anis jee. فاصبروا jechuun isin obsaa warreen na wajjiin amanii warreen natti amantan sun obsaa jee. لا يحكم Azaa gartee warra namaniin cinqii warra namanii irratti obsaa. حتى يحكم الله amma rabbiin murteessutti obsaa jee. بيننا idduu keenyatti azaabaan amma murteessutti mee obsaa jee. وهو jechuun rabbiin jee. خير الحاكمين irra caalaa warra waa murteessuutiin haa obsaa jebboleessu. Azaa isaanii isin godhanii duuba gaammallee irrumatti obsaadha jebboleessu. Diin kana dhabamsiisuu hin danda'an gartee hanga fedhan goo'anis hanga fedhan gartee duuba gaammallee cinqanis warra isaan deemu cinqanis abadan dhabamsiisuu hin danda'anii numa obsaa jebboleessu. الله سبحانه وتعالى أعلم.